Ana baruu feeta igana baruu feete tole sittanima garuu nan tilmaamin gootee nama cimaa ani wallaalaadha digiriif maastarii in kuufanne tuulee goota naan jechuufis takkaan beeku duulee doktora nansee inni sarkasaa irratti dhukkubsataan fayyu ani wallaalaadha lakkiinse in hayyuu xiinxalees hin beeku gosoota siyaasaa dhandhameen argine hadhaafi miyaasaa lolee lolchiiseetis gootummaan gonfanne garuu wantan saba koo danda'in dhokfanne sangaadhaleen jedhu jabbii jala kaa'ee bu'aaf hin jiraadhu kiisa namaa taa'ee haqa dubbachuudhaaf yoomuu ceekuun butu garuu raqa argeefe akka sareen dutu yoon argadhe nyaadhee yoon dhabe immoo obsee nama argameen bula danfa kan koo cobsee malee an baradhee soradhee somaa lafaan qabu garuu immoon callisu gaafa dhugaan dabu poolisa jaalalaa poolisa yaada keen ofii kee na hiitee yakkamaana gootee immoo deebistee na miite filannoon alatti onnee kiyya mootee furtuu jireenya koo harka kan kee goote poolisii jaalalaan miira kiyya xaxxee onnee kiyya keessa barcuma kee naqxe badii tokko malee nagaana adabdee onnee kiyya irratti maqaa kee katabde yaada jaalala keen gamoo jaaree diiga onneen koo soocitee jaalala kee dhiiga qalama ol kaaseen maqaa kee barreessa badii kan kee dhokseen oolmaa kee tarreessa egaa maal badiin ko sababni namiitu poolisa jaalalaan kanatti na hiitu tole siini dhama erga na boojite wantan si kadhadhu deebisii naaf suphi onnee kiyya cite dukkana keessatti situ natti mul'ata ifeekka shaamaadha dhugaa soba mitiime jaallataan jaamaadha rakkoof harkan laatiin jireenyi sitti ulfaattee yoo hagam sitti cimte bari'uu diden jedhin moo'amuu ofitti himtee ati raafamuu diddee yoo ulfaatte ka arbaa yeroodhaaf si qoruyyuu ni godaana ni darba keessa kee amansiisi akka waan jette gootu qormaata kee xumuraa akka hundayyuu mootu ni danda'ama jedhi keessa keetti ofittimi hanguma rukutamtuun akka sibiilaa cimi aarsaa kamuu yoo ta'e hin qusatin kaayyootti furtuu milkaa'inaatu hin argamu laayyootti daandii irra deemturra yoo baay'ates gufuuni achitti hafuudha malee rakkoon qabu kufuuni gaddan taa'in kufuu keetti ka'ii fiigi akkalleetti xiiqii ba'uuf nyaara buti takaallaa kee adda kuti harkan laatiin gadi teessee ni boqatta galma geessee oduu namaaf gurra cufi fiigicha kee itti fufi bitaaf mirga millattee hin sodaatin bibirrattee waraanamtus dhiiga cobsi galma qabdaa beekaa obsi haqaaf waardiyyaan rabbi yaanni sammuusi miidhee akka biddaasi gubaa waan dubbattu wallaaltee of ciniintee taaqubaa bahaaf gala wallaaltee sitti cufamee karrii himata wallaaluu keen dhugaa kee mootee dharrii osoo badiin qabaatiin tarii yakkaan waamamtee nama siif falmu dhabuuf haqa kan kee saamamtee tarii firuma keetiin takaallaan siif foo'amtee tarii ragaa sobaatiin dhugaa baattee moo'amtee egaa dhukaan kee dabee yoo si baasises gatii daandii haqaa gadhiiftee sobatti maqinati daandiin haqaa dhiphoodha abukaatoo sin qabu miilli dhugaaf imalu yoo gufate sin cabu gammachuun kee xiqqaatee sitti baay'atus gaddii wantin dabarren jiru teesseen qabatin maddii dhugaa koon dhaba jettee hoofin dhiphisin qalbii nama akka keenyaa miti dhugaan gatii si baasisa daandiin dhugaa qulqulluu miti baay'ee qaba qoraatti osoo dhumatin beekinsi dirama coraatti dukkana keessa deemta kan hin jirre ifaanii akka sobaa miidhagee hin mul'atu bifaanii fira sobaa waammatee hin dhaabbatu walakkaa dhugaan obsa gaafata amma argatutti bakka daandiin dhugaa dheeraadha salphaatti biran geessu garuu immoo qulqulluudha kosii haadhatteen teessu rakkina si mudatu yoo obsite gadootti aduun dhugaa akka ba'u ni argita fagootti aarsaa dhugaadhaaf baafte kan qaqqabdee argitu qarriffaa sobaa gedduu gaafa obsaan darbitu qilleensi bubbeen sobaa si buusuun qabu ceekuu yoo dhugaa ofii argatan kolfasa dhumaa seequ dhugaan aarsaa gaafata akka salphaattiin dhufu miilli dhugaaf imalu takaalamus hin kufu dhugaa badde barbaaduun joortuu faasi taasisa dhugaan buddeena sammuuti aarsaa nama anumti kun eenyu yeroon itti yaadu qabadhee maddii koo toora namummaarraa eessa ramaddiin koo yeroon qimmiida muqaanni na laalataa osoon ka'ee du'e namni na yaadataa tarii na gowwoomsaa faayidaa bu'aanii
tarii immoo tokkumaa jiraan koof du'aanii tarii goota ta'een seenaa hojjedhee darbaa moo namanna erga tana godhatee garbaa tarii immoo baradheen saba koo waa buusaa moo waraabessa ta'een lammii kootti yuusaa tarii sabaafan ifaa akka maashoof shaamaa moo sababa kootiin gucni seenaa dhaama yookaan ayyuu ta'een saba koo waa falaa moo tarii seenaa maleen duuniyaarraa gala seenaan koos ni darbaa tarii daguugamee gaafa lubbuun darbee biyyeen aguugame tarii immoo ayii jedhee firaa forminaaf iyyaa animti nan wallaale hiikuma mataa kiyyaa yeroon of gaafadhu qabadhee maddii koo toora namummaarraa eessa ramaddiin koo gaabbiituun qabu bu'aa wanna kaleessa darbeef teesseen qabatin maddii kan darbee fidii xuxxeef homaayyuun fidu gaddii kaleessi yoo darbee fudhukka yaadannootti arrimmoo carraa keeti jabaadhu dhaadannootti isa kaleessa darbeef hanga quba ciniintu isa fuuldura keetiif maaliif danfanfiniintu wanna kaleessa darbee gaarii isa ta'u hama booruu ta'us qulqulluu aannanis ta'u dhama teessee maaf tilmaamta qabattee maddii kee kaleessarran taatu kutadhu abdii kee waan darbe deebisuuf osoo nyaattuu qubaa ibiddi kaleessaa arras maaf si gubaa ati dhagaa miti yookaan ammoo gufuu kan bakka kaleessaatti lamii sitti dhufu gaabbii kee lakkooftee maaliif seenaa himta yoo badii kee barte kaleessarra cimta kaleessaa fidii xuuxxee maa faamileen si gu'a arri carraa biraati gaabbiin hin qabu bu'aa dhaloota maqaa qofa maqaan keenya ni bareeda yoo waaman boontuu boonaa garuu jireenyi keenya akkuma horii foonaa midhaan irraa sooratee kan dhiitee cabsu qorii maqaan yoo nama taanis jiruun keenya kan horii hiikoo oromummayyuu maalummaa isaa wallaallee safuuf duudhaa abbootii boolla qonnee awwaallee gaafa tokko amantiin gaaf tokko immoo gandaanii meediyaa gubbaa teenyee wal ciccirra addaanii mana ofii gubanii cidiin ammoo birmatu yoo ofii wal cabsinu eenyutti kan irratu yoo faana isaan hordofin maal godha maqaan gootaa atoo oduudhaan malee hojiin kan kee koboota akkuma of moggaafnu maqaa bareedduu laallee maal qaba safuuf duudhaas abbootiirraa soodhaallee galabaa funaannachuuf gadi facaasuu callaa rabbi tokko nu godhe dhiqannee addaan gallaa farri oromummaa maaliif nurraa madda yoo toles yoo bades nu toon qabnu adda hanga yoo mirbuu gannee wal ciniin akka bofaa ayii dhaloota qubee dhaloota maqaa qofa oromoo koo galatoomaa yaadaan na gabbisuuf oliif gad joortanii koomentii qopheessuu warri na soortanii warri jabaadhu naan jettan anatu siif jira warri sheer gootanii qaqqabsiiftan firaa warri du'iit gootan of cinaattiitanii ana guddifachuuf kanneen of miitanii akka an guddadhu bishaan naaf taatanii osoo nan ifatin na jala yaatanii warra harka diinaarraa dirqiin na fuutanii kanneen anaaf jechas walitti buutanii lafattiin gatamu dhamaatiin keessanii dhangaa sammuu nyaattu achuma teessanii kan na jibbitanus harka fuune shamaa foloon tiiktookii kiyyaas galeera 50 kan nama rabsitanus warri sammuun doomaa gaaf tokko qajeeltuu hunduu galatoomaa 100 gallaan isiniifan qala bitee sangaa coomaa harraa bakkuma jirtanutti hunduu galatoomaa koppilinki gochuun dagatinaa achumaan ollaa yoo tuffatan saree jalaa reebu warraan goobaadhatta namaanaa fuutanii gaafa sabni dhumu jirtu moonduutanii saba bakka buune jettu teessoo tolfattanii buddeen cubbuu nyaattu dhiiga offattanii nama siin jira jedhuun dhabdee achi buutee dhiigni haadhayyeessaa yaa'ee dachii guute osoo maqaa sabaan kurtii guuttee teessuu waan isin dhugootan waaqni hamurteessu warri maqaa sabaan bosonatti galte gaafaati kee duutu tariin ciiftaa dhaltee yeroo lafa duwwaa hangaachana sabaati jettee kan fokkortu gaafa sabni dhumu eessadha kan gortu ajab yaa afaanii waan inni odeessu kan silmiin bokoktee hanga arbaa geessu gaafa lafa duwwaa afaan si bulluqee akka biddaa owwu qawwee nati baattu diina nu ajjeesu diina nu buqqisu maaliif nurraan dhowwu ajab yaa gootummaa isa gaafa faaruu gaachana oromoo woboon nuuf awaaru kottaa dhugaa kamee dhaabbileen siyaasaa dhiigni lammii kootii yoo sin baase dheebuu akka nu tuffatan ollaa yoo tuffatan saree jalaa reebu